Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune jirra jirtu isinin jannaarraas appilikeeshina bareedaa saffisa olaanaa qabu tokko qabadhee isinii dhufeetin jira. Gara barnootaa dabaluun duratti warri YouTube chaanaala kiyyaaf haaraa taatan subscribe godhaan isinin jaa. Achuma mallattoo notifiikeeshinaa gattuqa ol ka jettu irratti deeffadhaa. Viidiyoon kun yoo isinitti tole laayikii godhuun jajjabeessaan isin jira. Asumaan gara barnootaatti dabarra. Appilikeeshina pilaastorii keessaa arganna jechuudha. Egaa erga pilaastorii keessa gaseentaniin booda bakka search jettu sanarratti F-tunnel gootanii barreessitanii F-tunnel plus gootanii barreessitan jechuudha. Kunoo akkuma argitan aappiin kanuma jalqabarra nuu dhufu kana gabbuufanna jechuudha. Anama gabbuufadhee waan hin qabuuf open goonee seenna. Egaa appilikeeshina yeroo dura gaseentan tuqaa sadiin gubbaa tanarra gattuutanii online update ka jettu gubbaa kanarra ni jirti irra gadhootanii update erga godhataniin booda kanarra gabbuutanii filattan jechuudha. Baay'ee isinii fida as keessaa ka barbaadan irra guuttattan zeenii firii kaasaa zeen firii al ariyaa ka joo kanarratti isiniif hojjeta. Mee isumarra waliin ilaalla. Kunoo akkuma argitan appilikeeshiniin sirriitti dalagee jira jechuudha. Saffisa bareedaa qaba. Aappiin kun gabbuufadhaa irraa fayyadamaa. Koodii takka isin hin gaafatu. YouTube chaanaala kiyya subscribe naaf godhaan isin hin jaa. Hanga barnoota birootiin walitti deebinutti nagayaan nu turaa isin hin jaa.